Badhaasawaa hunda caalu qabna diinii qaroomina isaan tolu jireenyini barachuudhaan arraa nuuf eebbifamanii majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Badhaasawaa hunda caalu qabna diinii qaroomina isaan tolu jireenyini barachuudhaan arraa nuuf eebbifamanii majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Dura rabbi siin faarfadhaa ani tokkicha koo mootii gaarii yaa rahmaanii tolli kankee guddaa aadaa dambeekanii siituu nu gaarsiise guyyaa eeybadiini xullaabadiin urjii dachee bareechanii xullaabadiin urjii dachee bareechanii waggaa dheeraa obsaan baraa kan turanii rakkoo cinqii meeqa obsaan dabarsanii ilmii barbaachaaf ganamaa haa imaalanii dammaanadhi sheekarraa haa waraabanii akkaasingaa machuu arraa dhaqaabanii gammachuu kaanaa hin garree yaa boo'anii baga geessan baga geenye yaa ikhwaanii. Badhaasawaa hunda caalu qabna diinii qaroomina isaan tolu jireenyini barachuudhaan arraa nuuf eebbifamanii majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Diin barachuun waan guddaadha laayyoo miti fadlii rabbiin tin harkattu fedhiiteetiin abbaa fedhuuf kanna rabbiin diin isaatiin akka dunyaatti miti faallaadha taatiin gammadiyaa nama qabdu diin isaatiin tahuun keessan barattoota diin rabbiitiin badhaasuma kennaa rabbii ol tahaati hawaasa keenya jiraattoota biyyaatiin diin harkachuun keessan toluma rabbiiti madda haraa shihaawwaniif manguddootiin dargaggeessa fi shaamarraan keenya marti diin barachaa sochiin isaanii tan addaati hawaasa keenya jabaachaa fuulduratti irraa dhaaluu qabna ilmi shefaa miti. Badhaasawaa hunda caalu qabna diinii qaroomina isaan tolu jireenyini barachuudhaan arraa nuuf eebbifamanii majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Sheekaa kankoo yaa barsiisaa diin islaamii ayyuu rabbiin ganamaan baadhaasee ilmii siitu diiniin ifannu baasee cillimiin fakkeenya gaarii nuuf taatee nu fayyoomi nuura diiniin si ifannuuf baasee lammii ifaajjeen kee hedduu tokko fi lamaami umrii nuuf dheeradhu baabaa khoshefaami halkan guyyaa kan jenne yaaran tuntamii barsiisaadha jirta lammii diin islaamii umrii nuuf dheeradhu baabaa khoshefaami. Badhaasawaa. Hunda caalu qabna diinii qaroomina isaan tolu jireenyini barachuudhaan arraa nuuf eebbifamanii. Majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Urjii lafaa yaa barattoota diin rabbii, rabbii isin file diiniif yaa ahbaabii. Hundaa namaarra isin caalchisee rabbiin, jabaadhu diiniin alaabaa diin ol qabii. Isin eeggaa ta hawaasni qaamaaf qalbiin ifaa tahii nuuf mul'adhu hunda keessa, barnoonni diin ifaa godhee si mul'isa, ilmii ikhlaasaatiin nu faayidureessa. Badhaasa waa hunda caalu qabna diinii qaroomina isaan tolu jireenyini barachuudhaan arraa nuuf eebbifamanii. Majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Barattoota diyyaa kan majlisu sunnaa, gaheen keessan guddaa akka am jennee himna, khidmaa bareedaan diiniif taatan gaachana, halkan guyyaa sheekarraa ilmi fuunaana, jittuun seenaa leedaleeydaan namuu beeyna, ifaajjeen kee san mul'attee ni arkina. Galaatomii sin janna yaa amiiruna, gaarii namaa amiira majlisoo sunnaa Shucaybi Hassan, galatoomi sin jenna. Qoreef mangoo doonni hundumti keeysanii silaa hunda nin dubbadha maqaa isaanii, yeroo tunaan fuunee fingaa baabsee ani jazaa keeysan ilmii gaariif jannataanii isin haba dhaasu rabbiin ol tahaanii. Badhaasa waa hunda caalu qabna diinii qaroomina isaan tolu jireenyini barachuudhaan arraa nuuf eebbifamanii. Majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii. Majlisu sunnaa guddaadha kee olmaanii si argachuun keenya badhaasa rahmaanii.